harkafuun dhaggeeffatoota raadiyoo Finfinnee akkam jirtu. Harri guyyaan fulbaana 12 bara 2017 sagantaan keenya torbanitti al tokko karaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki isiniif dabarsinu qabannee dhiyaannerra. Oduu gurguddoo torbanii kan sin dhageessisu ani Daraaraa Daadhiiti. Torban kana weerarri liyyuu poolisii uummata Oromoo irratti geejjisaa jiru hammaatee jira. Liyyuu poolisiin Somaalii naannoo Harargee, Baalee fi naannoo Booranaa irratti weerara isaa babal'isaa jira. Sababa kanaan uummanni Oromoo tarkaanfii ofirraa ittisuu fudhateen miidhaa guddaa akka weerartoota irraan gahee sagaleen Ameerikaa fi OMN gabaasaa turuun isaanii ni yaadatama. Warri liyyuu poolisii naannoo Meessoo irratti boombii darbuun barattoota murtaa'ee madeessuun isaanii beekameera. Akka beektonni Oromoo jedhanitti lolli kun lola uummata Somaalee fi uummata Oromoo walakkaatti deemaa jiruu miti. Uummanni kun yeroo dheeraadhaaf nagaan waliin jiraachaa turan. Amma garuu mootummaa wayyaaneetu harka lafa jalaatiin uummata waraanaa jira. Liyyuu poolisiinis ergama mootummaa wayyaanee fixan bahuuf tattaafachaa jira jedhu. Itoophiyaan mirga dhala namaa waan hin kabajneef nageenyi waahila isaanii kaadhiyoo kana mootummaa Somaaleetiin gara Itoophiyaa kenname obbo Abduu Kariin baay'ee nu yaaddessee jedhu gareen bilisa baasaa Ogaden. Obbo Abduu Kariin hoogganaa bilisa baasaa Ogaden yoo ta'u yoo sana mootummaa Somaaleetiin qabame gara Itoophiyaa geeffamuun isaa ni yaadatama. Bulchiinsi naannoo kibbaa hidhamtoota 3,000 gadi lakkisuun isaa beekamee jira. Kunis bara haaraa sababeeffachuun yoo ta'u naannuma hundatti waan barameedha. Naannoon Amaaraas 2,000 gadi lakkisuu isaa ibseera. Gama oduu biyya alaatiin ammoo Tiraamp Kooriyaa kaaba irratti tarkaanfii cifaa fudhachuu qabna jechaa jira. Kooriyaan kaabaa yeroo 6ffaaf yaalii niwukileerii gochuun ishii bulchiinsa Ameerikaa baay'ee dallansee jira. Kana booda to'annoo basaastota keenyaa akkasumas teknooloojii ammayyaa saayibar attaakitti cimsuu qabna jedhu Tiraamp. Dhaggeeffatoota keenyaa har'aaf oduu gurguddoon qabannee dhiyaanne kanuma amma gaafiif deebii maanguddoo Oromoo miseensa Maccaaf Tuulamaa akkasumas yeroo ce'umsa sanaan ambaasaaddara Kooti Divoor ka turan. Yeroo ammaa kana immoo jiraataa Waashingtan DC kataan obbo Liboyee Birruu waliin goone kutaa arfaffaa itti fufnaa turtii gaariin isiniin jedhama. Kanaa biyya isaan keessa jiru isaan nagaan argatan waan asirree isaan ta'eef. Kanaafi waan nu barbaachisu goona jedhanii horii asiifachi walitti buuranii haala ergan isa eebsaa al jira eechuma kiyya boneechaa dhagootiiti. Eessatti ergan magarsaafaan eessa nu deebi'e? Eeroopaas ta'u Ameerikaas ta'u akkuma iddoon argame dhaqiinaan jedhan. Ani immoo waan eessuma biyya naa qabuu fi nama biyya beeku biyya naa qabuu fi Ameerikaaniin dhaquu barbaadan jedhee bareedadha jedhanii kanneen achi gaafiyyaa biyya gallakkisee dhugaan biyya gallakkisus sekiriitii keessatti nama qabnaa turre namni gaggeessini akkanumatti namni lamaa sadii duwwaadha. Makiinaa baramee dhoodhumtee makiinaa keessummaatiin akka deemu godhaadha jedhame bifa akkasiitiin ani asmaafatti godhanii cuma. Waliin dhaanii namubbitanii cufaa'u kan makiinaa kan naan deemu amaarticha tokko hin beeka waan kana ani dhaabbilaarra ba'ee ka'ee biyya kanatti qajeelee obboleessa koo. Yoo bara kamii kaakuun? Ani gaafa December 29, 1971 kanan Ameerikaanii jedhe. Olubee ulfaadhaa yeroo keessaniif amma kutaa arfaffaarra geenyee jirra. Egaa idduma dhaabne irraa itti fufnaa
miila darbee kutaa sadaffaa bakkitti dhaabnee Washingtan DC geenyee dhaabne. Yeroo sanatti bakki dhaabbatan dhabamee hidhaa fi dursiisni baay'annaanii biyya meesuma miila kaasuuf gaariidha jettanii biyyaa baatanii Washingtan DC gara Ameerikaa jechuu kooti gara Ameerikaa dhuftanii isarratti dhaabne. Jiruun fi jireenyi obbo Lubee Birruu qabsoodhaan wal bira qabatee sana booda maal ta'e? Yeroo sanatti umuriin keessa meeqa ture? Har'a 75 yoo taatan yeroo sana meeqa ture? Egaa Washingtan DC dhaa kaasnee meenu taphachiisa gaa? Egaa kanan dhufee bara 72 egaa biyya kana waggaa amma waggaa 45 ture jira. Bara dheeradha? Kanan dhufee qabsoodhuma keecheen dhufee irra deebi'ee hidhamuun sodaadheetanii lammata waggaa na hidhanii baay'ee na hubuu ta'a. Anillee dhaaba qabnu kan dhoksaadhaan goonu san keecha dhiisetan dhufee isaanumti amma yoomitti wallagannee teecha biyya alaatitti biyya Siriyaa fi Iraaqii fi Yemanii fi Ijiptii namoota qabnaa kanarratti kan hojjetanii biyya Eurooppaa kana yookaan Ameerikaanitti nama barbaanna. Egaa biyya ba'uudhaaf qophoofte biyya sanitti akka ati immoo kan dhoksaadhaan hojjennu kana itti nu gaafatamtu jedhanii na gaafatanii ergamee tan dhufe jedhee kan natti hime bakka dhoksaa takkatti wal agarra ta'a. Akka nurratti hin beekne magarsaa jennatan achiisu magarsaa barii ture. Egaa ani waanan jedhame fudhadheetan biyya kana dhufe ergan biyya kana dhufe takka qalbiin tiyya rafteen bullee Oromoo arguun baay'ee rakkoodha. Baay'een isaanii warri ala ba'anii magaalaa gurguddoo keessatti miti bakkeen itti iskoolarshippii argatanii ganda misiyoonii fa'aatti baadiyaa keessatti isaan arguun rakkoodha. Kan biraa immoo akkasuma kanumti katamaa keessa jiran Itoophiyaan Istuudenti Yuuniyen kan jedhamutu ture achi keessa jiru. Egaa waa'ee Oromoo isaan Maarkisistii ta'anii waa'ee Oromoo waggaatti kaaftee namni namatti kolfaa nama narraa fudhatu nama na dhaggeeffatu duraan dursee nama lama duwwaan argadhe. Tokkos isa ibsaati jechuma kooti. Inni egaa isaan keessa warra Maarkisistii guddaa ta'e jedhanii ilaalu. Tokko immoo Birhaanuu Tolosaati. Dr. Birhaanuu Tolosaa hin du'e erga biyyatti galee booddeedha. Jarreen kana lamaan egaa bakkeen ittiin anumtuu mataa kootiin baay'een uf jibbe dabarsu booda karaadhuma jara kanaatiin siisayi maal naan jedhe beeyi qurxummiin manatti siin dhufu bakka bishaanii dhagtee achi keessa guurta maleedha. Waldaa'uma Itoophiyaa kana keessa Oromoonni uf dhoksanii jiraatan guutanii jiru kootu tiimee achumatti itti misoomsomeeti achi keessa argatta naan jedhe. Kan inni naan jedhes dhimmatti bahee naqee itti miseensome saniin achi gaafii tokko tokko kan Oromoo laalu hoggaan gaafadhu ijoolleen fuula isaanii yoo laalu kan fuulli isaanii ifuu fi kan fuulli isaanii gurraacha'uun argaa. Egaa warra fuula ifu kana qoradheetuma anumti mataa kootiin eenyummaa isaanii bira ga'ee baay'een isaanii du'aniiru. Egaa jarreen kana qabadhee akkanumatti waluma wajjiniin haasa'uudha malee dhaaba Oromoo dhaabuun xinnoo rakkoo ta'e waluma wajjiniin nyaannu dhugnu gaafa biraa hoggaa mootummaa embasii biratti hiriira baanee akka Itoophiyaatti achi hoggaa deebinu paartii guddaa godhamee sirba kan Oromoo irraan ka'an tasa tasa maleedha. Sirba hoggaa irra ka'anii ijoolleen afur ol jedhanii gammadanii aanaa wajjiniin sirbu. Hoggaa san akkuma isaan itti sirbanii
fi gammachuu isaanii argeen achumaan isaan bira taa'ee ijoollee tana gaafa sanii qabee maqaa isaaniitii fi telefoona fudhadhe tokkummaa Oromoo biyya Ameerikaa bitaa kan jedhamu Union of Oromo in North America duraanii tokkummaa bartoota Oromoo jennee turre booddee namni baay'een barmoota isaanii finnaan tokkummaa Oromoo Ameerikaa bitaa jedhame bara kuma tokkoo fi dhibba sagalii fi torbaatamii afuritti dhaabni kunii dhaabbate. Akkuma dhaabbateen gaa warran wajjiniin hojjedhu shaggar dhoksaadhaan warra jiran wajjiniin durumaanuu hin dhaabbanne kominikeeshiniin anumatti erguu malee aktiivitii hin qabu miseessa hin qabu egaa amma tokkummaan kuni dhaabbatee seerallee baafannee waa'ee odoo oggaan guutiin dhaabni keenya dhaabbatee jeneraal Taaddasa Birruufaan oduu mataa dura kan Elemoo Qilxuu kan dhagee nu ga'e 73tti isa anumatuu baase ufii kootiin maalifi warra alatti itti gaafamtoota yemanii qabee hamma Ijiptitti jiran kanaa wajjin qubna quba waan wal qabnuu fi oduun isaan bira ga'u dafeeta ana bira ga'a. Egaa gaafa sana galgala waggaa sirbinu ijoolleedhaan wal agarre ijoollee tanatti waa'ee Oromoo ittinnaan baay'ee gammadanii maaloo beenu kanan qabnu kanan beeknu maaloo oo jedhaniin nageenya maleedha jedhanii saniin achi gaa manni kiyya manuma ijoolleen kun itti wal. Namoota sana yaadachuu dandeessu amma maqaa isaanii? Tokko Umar Abaadir jedhama. Tokko Idris jedhama. Tokko Nuradin jedhama. Ijoollee lama maqaa isaaniin beeku tokko immoo Geetaachoo Nugusuu jedhama. Kan biraa eeyyeen kan biraatis Asras Abbooyyee kan jedhamuu fi Abarraa Bulbulaa jedhama. Jarri kun amma egaa onuma Waashingtan kan keessatti onuma wajjumaan jirra. Karaa isteetii 25 kanatti damee tokkummaa Oromoo kun babal'ataa deeme. Egaa waan biyyatti godhamu hundumaa hoo xinnaate 72 yeroo tokko oggaa sanitti heedkwaartarii shaggar ture ganaa karaa wannootitti hin deemne karaa fiildii hin deemne warri shaggar jiran jechuu kooti garuu qabsoon hin dhaabbanne. Odoo kanarraan jiru jeneraal Taaddasa Birruu ba'e. Jeneraal Taaddasa Birruu ba'e caalaa moonu mooraalii guddaa nuu kennee kan ba'e illee koppii isaallee ammallee qaba. Waashingtan Poost irratti ba'e bara 74 Oromoo Liberation Frontii kan jedhamu ollaa Shaggarii sabarbii Shaggaritti hit and run goreelladha aktiivitii calqabee jira jedhee raawwateetuma karaa paaragiraafa lamaa kana kan ta'u peejii walakkaa dhuma baasee hammam mootummaa dargii kanaa fi boowwoo mataa akka ta'u kana haasa'e. Egaa kuni nuuf informeeshiniidha kan biyyaa argannurratti warri alaattis Ameerikaaninis jireenyuma keenyaa sa'un isaa mooraaliidhaan hojjennaa turre obboleecha koo hamma jeennatanaa ciisu baarotumsaa faani badhoodachaasa faani rakkoon yeroo sanii achitti charcharitti dhalattee galaafatamanii hin dura. Homaa rakkoo tokko malee akkuma gaariitti nus warri as jirru warri ala jiranis bakka biraa jiran ofiisa biraa jiranii akkuma gaariitti waan hundumaa hojjennaa turre. Odoo kana hojjetaa jirruu gaa booda wanni sun dhalate baqattoonni baay'een biyyaa ba'uu ta'e karaa kaaniin Somaaliin karaa kaaniin dargiin Oromootatti balleechuudhaa fi lola biyya keessa jiru kan xinnoo walitti baay'atee nama baay'ee kan qabu karaa Harari. Egaa jarree san irratti duulee warri ijoolleen dargaggeewwan dhiiraa dubartiidhaan rakkoo meeqa arganii biyya
miila isaaniitiin hamma Jibuutiitti deemanii kana kana oggaa godhan gaa caalatti hojjaan organizeeshinii keenyaa caalatti maal ture joollee ala baate kana biyya ollaatii biyya Ameerikaanii fichisiisudha. Egaa kanarratti karaa joollee miseensota keenyaa kan achitti dhaabbate kan Minnesotaa jiruunii akka Daani'eel Namarraafaa, Abrahaam Olomaafaa, Tafarii Fufaafaa, joollee leenca leencafa fakkaattutu achi turanii isaanii wajjiniin Duree Nagaasaafaa kana kanatu achi ture. Joollee kana wajjiniin sirritti wal quunnamnaa walis yeroo yeroodhaan wal laallaa. Ijoollee kana wajjiniin baay'ee hojjannee isaan faranjoota wal beeku faranjoota irratti baay'ee irratti hojjetanii yeroo dhuma tokko namni dhibbaa oli Jibuutiidhaa fe'amanii Minnesotaa dhufanii amma lakkoofsi keenya baay'ataa deeme ammallee Kanaadaan rifujii baay'ee fudhate baay'een isaanii kan Kanaadaa dhufan warruma wawilleeffi keecha duraan turanii sababa safaraatii fi safara qoqqubannaa bakka sanii buqqaanii bakka biraa isaan qubachiisu akkasuma lafarraa fudhatanii bakka fidanitti sababa erguu bakka addi bilisummaa Oromoo itti bobba'u hundumarraa namoota maqaa safaraatiin kaasanii ammas Harargeedhuma haasa'abee karaa lafarraa kaasanii bakka biraa bakkee isaan ofii isaaniitti itti laaluu danda'an to'achuu danda'an bakka akkasiititti walitti haranii egaa Oromoo dadhabsiisuudhaa fi hoo kana godhan hundumaa egaa sirritti quba qabnaa hamma humna keenyatitti hin hojjennaa. Sababa kanaan ijoollee kun karaa Keeniyaa, kun karaa Somaalee, tokko tokko karaa Gibsiitti illee warra dhiyeechanii hamma dandeenyetti biyya Arabaati illee Saawudi Arabiyaa warri turanii nus karaa keenyan qarqaarree isaanis karaa biraatiinis uf qarqaaranii biyya kana dhufanii akkasitti Oromoon biyya Ameerikaanii kana kan guutte sababuma saniin waan biraatii miti dhaabni kuni asii mataa dura Waashingtonitti dhaabbate. Egaa warra adda bilisummaa Oromoo wajjiniin oggaa oggaatti yeroo lama ayyaana oggaa godhannu nuuf ergu ergaa tumsaa akkasumas immoo namas nuuf ergu ergaa wannoon itti gaafatamtoonni adda bilisummaa Oromoo Kaartumitti oofisa banatanii karaa keenyanis qarqaarsa hamma ta'e gooneefii jirraa akka oofisaatitti akka fankshinii godhanii erga isaan oofisa banatanii qubatanii booddee saniin achi oggaa oggaatti warruma OLF'tti oggaa erginu isaantu assaayimentii fudhatee warri ala jiran kun dhufee nu laala. Kan mataa dura dhufee nu laale keechaa tokko Diimaa Naga'ooti. Isatti aanee Xahaabdiiti. Akkasuma Jeeluu Damboobaati. Leencoo Lataati. Akkasuma Goota Bobbaasi. Egaa Jeennataan Haaciisu. Inni jarreen kun yeroo yeroodhaan oggaa ergaman isaanirraa warra OLF irraa oggaa ergaman dhufanii raawwataniiti waan biyya keessatti hojjetamu nutti himuu achumaanii karaa Istii Duwwaa Odomteen karaa Westiitiinis adda bilisummaa Oromoo banamee jira kan jedhamus isas foloo goonaa turree hamma gaa mootummaan ce'umsaa ga'utti biyya Ameerikaanitti akkasitti hojjennaa turree kan sidinqu yeroo tokko karaa nama kumaa caalaa oodiyensii keenya keessatti 88 hamma 91 gaa warri maal jedhu oggaa jala geechu waa duraan boonu waa maali jedhu kufaatiin dargii dhugaa ta'uu isaanii oggaa beekanii waa kaadiree waa maalii hundumtuu dhufanii nutti nammanii nus harka bal'ifannee fudhanne nama baay'ee qabnaa turree humni keenyas jabaa turees hin jedha. Dubartan sin deebisa Bolubee, yeroo biyya turtanii isinii fi baaroonni xalaa wayii daddabarsuu sarkuleet gochuu jalqabdanii waraqaa tokko irratti hoo mallatteessitan? Gaafii cidha godhachuuf karoora baafanna yookaan walga'ii qindeeffachuuf yeroo tokko tokko ammoo eebba yookaan giraajuweeshinii kabajanna.
gaaf immoo guyyaa dhalootaa ayyaaneffachuuf. Gaaf gaaf nyaata mi'aawaa hiriyaa yookaan maatii waliin soorachuuf saganteeffanna. Akkasumas tajaajiloota biroo kana fakkaatan argachuuf. Maarree bakkaaf teessuma miidhagina aadaan faayame qopheessee kan isin eeggatu, nyaata aadaa biyyaa gosoota garaagaraa tolchee mi'eessee kan isin simatuu fi dandeettii maamiloota 500 wal faana keessummeessuun bakka mijatu ABS Ethiopian Restaurant and Event Center Qunnama. Teessoon 1042 South Pierre Street, Aurora, Colorado. Zip code 80012. Bilbilli 303-350-7162. ABS Ethiopian Restaurant and Event Center. Abbootiin qabeenyaa Oromoo yookaan daldaltootni akkasumas bifa garaagaraatiin tajaajila hojiin wal qabate kan kennitan gama raadiyoo Finfinneen oomisha yookaas tajaajila keessan uummatatti beeksifachuuf yoo fedha qabaattan gama teessoolee keenyaan nu Qunnama isiniin jenna. Sagantaan keenya ammas itti fufa. Dubartan sun deebisa boolu bee yeroo biyya turtanii isinii fi baaroon xalaa wayii daddabarsuun sarkuleet gochuu jalqabdanii waraqaa tokko irratti hoo mallatteessitan isin ka Oromoo mangisti jettanii namni isinitti aanee barreessu immoo ka Oromoo Natsaannat waan akkasii jedhe hoo yaadattan ta'e haasaa keenya torban darbee irratti. Yeroo sanatti addi bilisummaa Oromoo hin uumamne miti. Okay, yaada gaariidha. Egaa bakkeen laali daraja hamma ammaatitti rakkinni fiilditti namni lama du'e suni akkamitti ta'e jedhamee namni oggaa wal gaafatu hamma irraatittillee kana sirriin jedhe kan nuttime tokkollee hin jiru. Kan namni harki lammataati malee achi dhaabbatee hoo kan iddoo sanitti kan argame. Hoo kan jara kana hoggaa san qabanii kan awwaalan namni hamma ammaatu hin jiru. Hamma ammaatittillee warri kana beekan jedhan kun du'anii kun immoo himuun barbaannu jedhanii ukkaamsanii taa'aniiru. Kan immoo bu'uuramuu OLF'tan deebi'a. Bu'uuramuun OLF durumaanuu kan warri dhoksaadhaan walitti qabamnu kun akkamitti OLF bu'eereffannuu kan jedhamu. Kan irratti hojjennus OLF kana dhaabuudhaaf haa ta'u malee biitti teenyaa alatti ba'uudhaan biyya alaatti ba'uudhaaf karra bishaanii hin qabdu. Kanaaf biyya alagaa keecha darbinee karra bishaanii dhaqna miyallee galfachuudhaaf jedhame irratti haasa'ame. Kuni kanaan ani beeku miyallee galfachuudhaaf. Kanaaf yeroodhaaf Somaalee wajjiniin Somaalee galbeed kan jedhaman isaan karras qabu karaa isaaniitiin namni keenya mi'a argachuu danda'u jedhanii isaanii wajjiniin yeroo gabaabaadhaaf hojjetan. Garuu Somaaleedhaan wal dadhabnaan amma Somaaleen keecha hafee akka underground organization xinnoo takka kan ibna aag jedhamu Itoophiyaa biheera saboot natsaa awucii gimbaar kan jedhamu kan Afaarii fi Sidaamaa fi Walaayittaa uf keechatti dabalatu san maalif baqattoonni jara kana keechas ala jijjiru paarlamaa keechas warri achi keechatti galan jiru kanaaf kan jarreen kana hammatu dhaaba tokko maqaa dhaaba tokko godhatanii maqaa saniin hojjannaa turre maqaa saniin. Inni kan Hussein Sooraatiin dursamu sana. Eeyyeen kunoo kan Hussein Sooraafaa. Egaa Hussein Sooraa maccaatu lama keecha baanaan kanuma hojjataa ture. Egaa amma maqaa kanarratti warruma organaayizii ibna aag jedhamu kana amman hima organaayizii ta'ee. Ta'anii jiran kana walakkaatti lakkii maqaa adda bilisummaa Oromoo kan jedhamu yaa moggaafannu kan nu keessa jiru
afar kecha nama sadi afurin chalani sidama kecha nama lama hin chalani warri bira hin jiru maqarma duwa hammane gati hin qabu kanafi lakki maqabira maqawo illefina hojjennu warra jedamtu ture warri bira mo lakki amas warra olla wajjinin hojjechu qabna kan jedamu Hussein sura warra bira wajjininu ko jechuban ne karran qabnu da inni qalatti jibba qabate odon tayin ato maleda wal falamu kuni biyake chedu wattu odon tayin alatti hojjechu da fojja oromo hojjechu da fi isan walakka warakkisun dufe warakkisun ogadu fu kan biyake chejiru waame shaggaritti waame muteri tokokeche bakkesnan be kahimun barbadu walitti abamani organizational matter kan jedamu waye aba kenya akamitti walqitte fanna kan jedamu warra alatti waldebes achuman arari akabuu godu das jarren kuni achitti walitti qabaman shaggar keccet shaggar walakkati warri alati sufe achitti ogga walitti qabaman achitti odo hasanu guya guya dan odo hasanu amma qawwen argamte tuni biya alagat wa foreign office biya sani titu arge qawwe argamte tana qawwe dabani duran qawwe dabani warra akkanu matti leenji hunde fudatani biya alata antu jira qawwe argannan biya tigalu giddi barbaachi satae qawwe qaban kanan gar tokke nisani jarram fankan keche jiran karaso maletin gar tokke nisani elemo qiltufan kan keche jiran karajibutitin biyegalan amma biyegalani qarqa worri karaso male akuma jirun qabamani jarras dabalete mana hida somale keche turan worri karajibutitin galani hamma qarqaritti demaniti qawwe qaban ummata naanno saniti fisirani u fis qabatani adda bilisumma oromo jedani qawwe mata dura bara kuma tokkofi dibba sagale fi turbata min sadi qawwe tokkate maqa adda bilisumma oromo tin yero kana moteli keccet walitti qabama jiru jarri nararsina jedani okay amma kan godame kunoti bicho alabatu addi bilisumma oromo dabbate yedame gammachu wan birata wa gurrabute undumtu ega already popularite already jalatane bitti fudatte malgo nare kanuma fudannu jedani accumatti addi bilisumma oromo worri arara tuve kun addarti godani ba clear ratiam ani kuni dubbi dugati kannanni asifacci anatu calkabe ogame kogba afurtama ba calkabe amma mambe garu akkas kantay amma general taddesa biru biya galam soda baye namni mila satin kara hamma shaggaritti namoni karqarani shaggar dufe manata ature general taddesa biru tini dergin bakka tafari banti santai yenna hindide debeera wotetti mo makalaka ministeri gadi achitte hedi ta yenna hindide utuma isetta a namonne guya dan general taddesa hin argu inni lakki ani hanchufan tufe debeen arrabu yedide ega amma gafa kan ogayeron isa itti tole fakkatu manabe kara maka adda bilisumma oromotin biyabani karagoro mako kanatti demani worri wajjinin himbana jedu harki sagaltanni me illa lalakki yedani tuma manattafani general saddesan fan namotati ko wajjinin bani kanarratti sababa gaddu jalakani security jalakani isan iskabaman kunisimu bara turbata mishan jechu ko tikan isani isan turbata mishan elemo qaltu turbata misabit kawe kan tokkos sanin bodde maqa adda bilisumma oromotin
qabuu erga tokko qabee booda daddafee dergi lafa naashinaalaayizii godhe. Daddafee raawwatee Oromoo lafaaf ka'a jedhe lafa naashinaalaayizii godhe. Jidduudhaan lafti naashinaalaayizii taanaan Oromoon xinnoo qabbanaa'e. Deebi'ee Oromoon ka'uu qabnaan Jeneraal Taaddasaa Birruu ba'e. Ammas maqaadhuma Oromoo qilxuuffaan calqaban Oromoo Liberation Front sanii itti fufe Taaddasaan hin dhaabne walumaan dhaabanii jechuu kooti. Saniin achi addi bilisummaa Oromoo yeroo san malee kan 76 seeratu ba'e. Kan 76 kan namoonni baay'een anatu bu'uurechee ebelutu bu'uurechee jedha suni kan seera waraqata irratti seera amma kan amma irratti hin hojjetamne 76 kan Independent Republic of Oromiyaa jedhee himu sani seera santu ba'e. Kan Ibn Aag hin hafe kan seera santu ba'e seera sanirratti namoonni baay'een argamanii jiru. Jarreen achirratti argaman kanagaa har'a nutu uumee warri jedhu jara sani. Kanuma kanan sitti muu jechuu kooti hoo ifaa ta'e. Seera gaafa bahu gaafa manifestoon OLF bahuudha malee OLF sana durayyuu jalqabee maqaa OLF-nii dhukaasnu dhukaameera carcaritti kan jettanii kuni kanuma dhagaa turrelleen sirruma natti fakkaata yaanni kuni. Egaa kanuma Liberation Front Afrikaa hundumaa oggaa laalame erga calqabanii nama qabaatanii konfidensii qabaatanii booddeedha kan seera baasan. Ufii isaaniitti xinnoo hin qaban jechuu kooti miti. Oofishaalii seerri kan ba'u erga ofirratti konfidensii qabaatanii. Kanuma Oromoo kana kan ELF kan Eertiraa Liberation Frontiin hamma OLF dhaabbatutti piroogiraama akka OLF sanillee hin qabanii turan. Garuu namni rekoginaayizii godha. Kanaafi kanuma Oromoo kana oggaa ta'e Oromumatu xaxa. Oromumatu namni du'eebe maqaa OLF-in Oromoo qilxuu du'eebe Taaddasaa Birruu du'eebe Hayila Raggaasaa du'eebe namoota meeqatti lakkaa'aman beedhumanii jiru. Kana hin beekna. Kana odoo beeknu hin turree wanni jedhamu sababni hin jiru jechuu kooti. Yeroo sana isin as Ameerikaa teechanii dhageechanii waa'ee Oromoo qilxuufa. Karaa baay'inaan nagaa tokko beezidhaan dhagaa bakka jeneraal komaand jedhuun achiin nagaa kanaaf immoo warra ala jiranirraa hin nagaa caalattu Magarsaa wajjiniin olomost torban torbaniin wal agarraa turre leetaraan. Elemooni carcar maaliif filate laata? Wayi beettu? Ani lakki isaallee hin qoranne yookaan bakka itti dhalatantu namatti tolaa. Achitti dhalatan haa ta'u kan immoo warruma wajjin lafatu itti tola haa ta'u lakkiin beeku gaafi jabaa na gaafatte. Rasaasattiinoo nama ajjeeste quba qabdu? Nama ajjeesan nama baay'ee ajjeesanii booda walitti gatta'anii isaanu naannoo sanii erga deemanii booddee karaa baalellee deemuudhaaf kan jeneraal Waaqoo kana joonii godhuudhaaf mokoranii hin taanee fi. Kophaa ta'anii nama baay'ee miti sababa kanaan ajjeefamanii lola irratti kan du'anii. Odoo lola irratti hin du'in warra naftanyootaa gootaraa naftanyootaa diiganii uummanni naannoo sanii hin beelaa isaan kan uummata naannoo sanirraa saaman baay'ee qabu midhaanuma waan biraa Oromoon kan barcumaa namaa kan waan warri sun qabu jalaan fudhanne. Namni beela'u akkuma beektu isaanin fudhadhaa kun keechanii lafa keechanirraa argame jedhanii akkasitti warra tolee fudhadhaa jedhee odoon tuqin warra moo hin ta'u jedhanii qawwee isaaniitti tokkosanii namallee ajjeessan karaa saniinis Oromoo qilxuufaanis ajjeessanii jiru. Yaa ta'u sana booda jiruuf jireenyi keessan maalitti fufe? Ameerikaatti fuutamoo biyyatti fuutanii? Hajaa walgaltummaaf baqataa yookaan immigireeshiniin walqabata irratti tajaajila gorsa seeraa kennuun beekama. Dhimmoota kanaan walqabatan biroo irrattis abukaatoo ta'uun tajaajila. Barakat Saamuul Baanbarii Atarnii Atilawu. Teessoon 7826 Eastern Avenue, North West Suite 409, Washington DC 20012. Dhimmoota baqataaf walgaltummaaf walqabatan irratti gorsa yookaan gargaarsa yoo feetan lakkoofsa bilbilaa 1 4 3 7 6 3
tokko sagal sagal tokko ratti bilbilun marisu indegetina barakat samuel bambore otorni atlo ya tawo ye sanagore jiruf direni ke samaritte fu fi amerikatte fu tamo biyette fu tan yiti latti ani asuma amerikanitti kana fu de jolle me ka hortan inkabu ah kasi anu mafia da warra toti bara torbatami afuriti oga daba walda oromo kana dabunu qabne wajinin jirra ishin hamma amma tittu duberti ham torbatami afuri hamma amma titti qabso oromo kecha in afini ishida mana kechatti rakkon qabnu wajumani waye qabso kana fi wan humni kenya hojjatu hojjan sisai ibsa he sumakiya jittani turtani me waye sisai nu ibsa sisai ibsa nama kamiti na wonni bayen makuman begna sisai malje de sitti ma ho biyajiru inni baye lolada amala lolat qaba warra barsiisotaani waliin galuu egaa shaggari odoon ta'in bachotti wajjumaan guddanne aniifinni mana tokko keechatti ani warra akaakayyuu yookaan akka wokoottan guddadhe sisai ilma akka wokootiti nu lamaani anatu oggaa lama dura jira garuu guddinni keenya waluma qixxeedha bifa akkasitti erga guddanne boodde anis innis taanan karaa shaggaritti godaanne ani adaadaa toobiran ture inni immoo mana barmootaa galchinaani warra barsiisun wallole achiin bakkee sirritti disipiliinii qabuu geechina jedhanii adventist mission aqaaqii jiru tokkotti galchanii achittis namaanis wallole rakkisee yeroo baay'ee kadhatanii deebisuu saniin achi daayireekteeranis wallole dhaanu malee jedhee rakkisee achiis ba'ee lilti tanaanyi warqa galee achiis akkasumatti oduu walloluu kibilii saddeet dhume egaa oduu mana tokkollee sirriitti oduu hin ta'in luulma konnin galee achii luulma konnin dhiisee tagbaara editti shiftii godhe tagbaara edii raadiyoonidhaanii giraajuweetii ta'ee eerlaansii hojjataa ture oduu akkasitti jiruu piiskorpoota oggaasaniitiin wal baree egaa sisai fiffiigadha sirbaadha daansii shaggar keecha jiru kanas hin tolchaa kan oromooti sunuma sirbaa egaa faranjoonni itti machitee biyya nu barsiisi jedhanii wajjiniin naanna'uu turanii faranjoota kana keechaa tokko doktor Lukaas kan jedhamu amma doktora inni baay'ee jaalatee gurraachammoo hoggaasanitti gaa gurraachuu baay'ee jabaa ta'u sarra jira bakka san ga'uudhafi gurraacha egaa maaliif biyya Ameerikaaniin dhufne odoo mataan kee gaariidha ati odoo mana barmootaa caalatti barattee kunis hin ga'u kana maarraa goota kottu hamma dandeechutti na bira teechaa jedheeni sisai biyya kana dhufe as dhufee ji'a jaha doktor Lukaas bira taa'ee saniin achi sisai akkuma nama biraatitti uf danda'ee jiraate biyya Ameerikaanii kana keechatti embassiin student viizaa mana barmootaa galee student viizaa haaraa asiin goonu jedhanii didanii saniin katamaa Ifruutti nama ergee inni United Nationii ture katamaa Ifruu ajajaan giddiidhan hin kenninuuf jedhanii asitti Itoophiyaa embassiin kan dide ajajaan katamaa Ifruu akka kennamuuf goosisee erga sanii lammataa sisai viizaa isaaniitis ekspaayirii taanaan itti hin teenye inni organizeeshinii abashaa keecha ture hamma organizeeshiniin oromoo dhaabbatutti gaafa oromoon dhaabbatu organizeeshiniin keenya dhaabbatu anis barreechee sisais barreechee nagaa'umaan organizeeshinii abashaa keechaa bara 1974 nuyi dhiifne dhiisudu waadoon ta'in nama samma taate isaan keechatti qabna kan jennu fudhannee keechaa yaa'ani sisai erga oggaasaniiti anuma wajjiniin ture anuma wajjiniin ga wajjumaan naabuma kana hojjanna isaan nu ga'e hin jenne alatti beeksisuu nurra jira kan jedhamu inni gaa oosadha
warra osa dhaabe keessa tokkos isa tokkommoo osa amma jiru kana warra dhaaban keessa innis dhaabbate sisee amma lubbuun isaa baatutti baay'ee jabaa ture oggaa mootummaa ce'umsaa sanillee innis gaafatame anis gaafatame mootummaa ce'umsaa kana keessatti akka iddoo karaa OLF'n kennamurratti paartisipeetii goonu hin barbaanne obboleewwan lamaan erga takkaa galuudha innis immoo lakki ati dhaqi hoodhaqxe immoo waan hojjaa ambaasaadarummaa waan hin ta'iniin achi kan biraan fudhatiin biyya keessatti waan hojjetan itti maxxaniti ilaalinaan jedhe gorsa isaatis fudhadhee gorsa dhaaba kootis fudhadhee miseensummaa kiyyaa odoon keessaa hin hafin anillee ambaasaadara ta'ee egaa oggaallee guunne dubbiin hin babbadde anis ijoollee sagalan qabaa kanan qabee biyyaa ba'een isaanii wajjin achitti xiqqoo rakkadhe egaa namni na qarqaare hin jiru silaa warra na qarqaaranillee qarqaaruun hin barbaanne oggaa humna qaban oggaa isteet dipaartimentiin isaan dhaggeeffatu sanii egaa isaanii wajjin rakkadhe amma galanni waaqaan badini hundumti isaaniitu alatti ba'anii jiru ala jiru kuuniin barataa kuuniin hojjetaa anumaafuu bayyanata ta'anii sisay garuu odoo akkasitti carraaqu ulfoo kan jedhamu organizeeshiniin oromoo waldaan oromootaa liberation front irraa ka'ee hamma ganda afooshaa ga'utti lola malee wanni hundumtuu hin jiru aariitu jiraa waan afaanirra nu ga'e bilisummaa dhiyaattee uf jalaa hambifame warri silaa oromoo bilisoomsuuf jedhamee biyyatti galee hundumtuu deebi'anii caala'u waashingitanii dhiphisanii jiru egaa ganamni isteet dipaartimentii dhumaa galgalli isteet dipaartimentii dhumaa egaa waan baay'eedha isin araarsinaa callisaa maalii jedhu harka waa jalaatinii harka biraatiin immoo namoota keenya akka qarqara keeniyaa ta'anii achitti lola baratanii mootummaa kana akka hin rakkifne iddoo biitti tun ameerikaaniin qoqopheechitee fi refuujii ta'anii akka salphaatti kuun akka salphaatti kan baay'ee rakkates immoo baay'eetu jira kan turame biyya alaatitti akka ba'anii iddoo tottolchanii namoonni baay'een biyya alaatitti ba'ee kunillee immoo as dhufnaa wal diddaa bakka hundatti fidee achumaan sisee taa'ee maaligaa maal goonaa liberation frontiin hundumtuu akkuma keenya refuujii ta'e sababa kanaanii bakka jirru hundattuu odoo hundi keenya tokko ta'ee wayya jedhee namoota hiriyoota isaa wajjin hin mari'atee warra beekolii wajjin hin mari'atee dhaabni kunii ulfoo kan jedhamu United Oromo Liberation Front kan jedhamu akka dhaabbatu godhe odoo isaaf jedhee olii gadi fiffiigu siisee nu jalaa galaafatamee siin jedha kunoo kan isaa kana. Obbo Siisaay maaliif didanii biyya galanii yeroo mootummaa ce'umsa sanaa hojjechuu? Dhagaa tokkoon simbira lama kottaa dhugaa bashannanaa daldaltoota Oromoos dinagdeen jabeessaa jechuun siyyaama. Gosoota dhugaatii biiraa, wiskii, wayinii akkasumas dhugaatiilee filatamoo biroo. Cheers. Cheers. Mana dhugaatii FB Liquors. Teessoon 1905 9th Street, North West, Washington DC. Cheers. FB Liquors. Obbo Siisaay maaliif didanii biyya galanii yeroo mootummaa ce'umsa sanaa hojjechuu? Dhugaa himuudhaaf durumaanuu isaan mootummaa ce'umsaa keessa galuudhaaf dhaabni keenya kanas oppoozii godhaa ture. Dhaabni keenya kanas hin ta'u jarana hin ta'u bakka dhaabbattan hin qabdanii harka kennachuu hoo ta'e malee waan biraati miti kuni isinittaa hafu jennaan hamma ammaatu karran arganne
waan biraallee godhuubaan nu ummata keenya hin barsiifna. Ummanni keenya akka baratu goona lakkii galleetu malaalladha. Isaan dhibba keenya dhibbaaf hin deemne nutu irratti wanni ta'a maleedha. Egaa isin keenya dhaaba Oromoo biyya alaa jirtan Ameerikaa jirtan keenya nama tokko barbaanna. Nama tokko miti nama baay'eedha isaan kan gaafatanii. San keenya mee dursaati nama tokko nuu kennaadha jedhanii kana keenya ana gaafatanii jarri warri bakka bu'oonni OLF ani tole hin jenne hamma ammaasittillee nan kakadha tole hin jenne garuu Tigree nutti kofalchiiftaa maqaa kee achirratti barreechinee jirra ho'ati didde nutti kolfuunamumaa hin qaban jedhu jedhamee Londonii bilbilamee maaloo jedhamee natti himame galaasan mana koo jira inni maaloo naan jedhe saniin achi laaluudhumaaf anis galee lamaaniin immoo hin gallu jennee sisay beekatuma hafe maleedhaaf fedhiin isaanii ana caalaa sisay ture. Hojjaan ambaasaddarummaa akkam ture? Waan gaarii na gaafatte. Hojjaan ambaasaddarummaa yeroo tokko tokko nama aarsa. Odoo biyya qabaanne silaa wanna kana kan itti yaaduu nurra jiru. Maali ambaasaddara jechuun teechetuma horii namni gibira kaffalee namarraa guuranii qaraxa kaffalchiisanii kiliinikii fi karaa ijaarsisuu dhiisanii horiin kan bo'u ambaasaadaroota baay'isuudha. Ambaasaadaroonni bakka irraa homaan arganne bakkeen ani jirulleedha xinnoo waan tokko jira. Bakka baay'ee akka Kongoo kanafa humtuu wanni argame hin jiru. Kan akka Senegaal wannumti argamu hin jiru ani kanan beeku. Kan akka Togo, kan akka Laayibeeriyaa maaltu jira maalinni kan walii wanni taanu. Kooti Divaar ta'ee. ADB'n achi jira. Afrikaa Bunnaa Boordii kan jedhamu tokko heedkuwaartariin achi jira. Egaa kiyya hojjaan ishii dhuma lamaan ADB wajjiniin African Development Bankiitu horii liqeecha biyya Afrikaati. Kana keecha Itoophiyaan takka kan horii liqeeffattu. Abiyyaan duwwaadha kuni kan jiru horii kan liqeechu isaanii. Hoggaasanii pirojektii lama kan dargiin calqabe waan haaraa miti inni dhufee odoon achirraan ka'in daddafee raawwadhee ishiin farramee deebiseera. Pirojektii suni fincaa'aan sukkaar faabrikaadha deebi'ee akka hojjetu fincaa'aa hamma maaliititti kan jedhamu karaa tokko jira. Karaa Jimma Faakeecha ba'ee karaa Hararge qajeelutu jira. Isaan lamaan kanuma horiin kan argame ittaa hojjetanii yaa hojjechuu baatanii hin beeku. Garuu hojjaan hin jiru nyaachumaa dhugaatiidhaa ganamaa galgalaa deemuudhaa gibzhaadhaa ambaasaadaraa achiiti dhugaasitti muudhaaf biyya hin barbaachifne keessatti horii balleechuudha. Kanan muuxannoon ani argadhe. Gubbaa Oromoo godhanii jala Tigree godhanii kan jedhan kun agami dhuguma. Waan gaarii fide maali ati xinnoo bari kosti kan hin qoratte fakkaata durumaanuyi maal ta'e ani gaa ambaasaadara ta'e achitti oggaan shoomamu namni afaan Faransaayii beeku isa wajjiniin ta'uti farra jira jedhanii intalti takka biyya Faransaayiti maastarii qabdi Mulumma Beet jedhamti ishiin Amaara. Intala Shaggari Amaarallee ani hin qoranne ishiidha. Garuu akkuma Amaaratti uf laalti intaluma Shaggari intalti tunuuchi guddaa ministeerii keessatti dargii jalatti hoggaa baay'ee hojjette hoggaa torba hojjette akka ishiin natti himtetti waa'ee birookiraasii kana hin beekti. Ishii wajjiniin naqneegaa warri biraatis jijjira. Haa ta'u malee nama Ivory Coast dhaqu namicha niitii qabu. Ujoollee qabu gireed waanii hamma gireed foorii duwwatti nama barsiisaa tokko ishii teerumsiisanii fuudhii deemii dhirsa kee godhadhu jedhanii niitii jalaa baasanii warri wayyaanee dhirsan qaba jettee qabattee dhufte. Amma ishiin ani fi ishii wajjumaan hojjannaa warri biraatis jiru
inni ganaman wajjiniin biiroo galee galgala nu wajjiniin mana ofiitti gala. Tigreedhaan? Tigree qulqulluu waa tokko wanni hin taane. Wanni godhu hin jiru nama sirriitti hin beeku inni educationalist noo wannoodha. Anyway, unuma to'ata ana wajjiniin asoosayitii hin goonu ishii dhuma wajjiniin dhufa bakka keechummoo inni ta'an san ta'a. In dadhabu hoo dadhabe bahee haala keessa naannee deebi'ee dhufa akkasani na nu bira gaa Tigreen isuma duwwaadha warri biraa warruma biyya saniiti fi ijoolluma namni lama Amaaraa Micoo Muulummaa Bee jedhamtu takka tanaa fi kan Jibuutiidha dhufte warri biraa warruma biyya saniiti. Akkasanii jedhe jarri egaa waanuma aktiivitii isin hojjechaa ooltan keessummaa dhufe kana hubata jechuudha namichi ta'e. Kanuma hubata bakka ammoo waamicha ta'ee anis ishiinis waamamnu nu wajjiniin deema. Bakka sanitti ishiin naaf hiikti afaan Faransaayi. Inni immoo ishii duuka deema. Bakkuma keechummaa ta'a. Aniif ishiin egaa keechuma seenna nu birallee hin taa'u jarris hin sarmaniifi bakkeen itti haasofnu suni. Saniin achi wajjumaan wal qabannee raawwannee deebina jireenyuma akkasii ture yeroo gabaabduu hojii rakkisaa qaba. Gaafa Adda Bilisummaa Oromoo mootummaa cehumsaa keessaa bahu isin immoo maal taatan ka? Egaa. Ani ergan Ivory Coast kanatti hoggaan dhufu akkuma siin jedhe ijoollee sagal qabeen ba'e warran dur asitti hojjadhee guddisu egaa amma hin danda'u akka duritti horii duraanii biyyana argadhu sunii fi kan Itoophiyaa kanan torban tokkotti argadhu hin geechu damoozin hin argadhu ijoollee tana wajjumaan daabbollee nyaanna paastaa nyaanna. Qabatteen deema jedhee tanu ijoolleen guddisuu salganuu qabattee biyyaa bahe. Achi Ivory Coast egaa na bira jiru. Ani mootummaa cehumsaa keechaa OLF bahuu kanan dhaga'ee anaa fi ijoollee too wajjiniin teenye raadiyoon irraa dhageenye raadiyoonii biyya sanii short wave'dhaan BBC'n hoggaa haasawu malee duraan dursamee. Natti hin himamne. Maaliif namoota isaaniisitti dispaach gochuun irra turre? Himan namoota hafan hin beeku natti hin himamne kan jedhu malee warriin arge hundumtuu qophaa mootummaa kana keecha waan baay'ee turru nutti fakkaanne jedhame himamee jira. Garuu ani hamma ammaatitti BBC irraa dhaga'uu kooti kan na aarse. Booda hojii dhaabaa jedhamtammoo akkamiin gadi lakkistan? Egaa ani amma ijoollee tana qabee jecha nan naqa. Namoonni biraa karaa qoqqobbaafatanii jiru. Waan godhan ijoollee wajjin hin ba'an. Ani egaa amma ijoollee tana maalan godha? Kanaafan Amnesty International dhagnaan homaa gochuu hin dandeenyu naan jedhan. Egaa warra refugee immoo fudhatu dhagnaan homaa gochuu hin dandeenyu jedhan. Saniin achi Foreign Ministry Ivory Coast bira dhaqee. Bira dhagnaan mootummaa kee wajjiniin nagaa qabna mootummaa kee wajjiniin Itoophiyaa wajjiniin nagaa qabna ijoollee tanaaf asaalamee uggaa kennine rakkootu nurratti uumamaa jedhe ministerichi mataan isaa nadide booda galanni isaan badini namni takkaalliin gadaamuu jedhamu iluu baaboritti kan dhalate oromoo leemeti sanyiidhanii garuu dhalachuunis waan tokko beektaa. Oromoodhaa baay'ee mararama. Namtichi kuni ADB irratti African Development Bank irratti itti aanaa pirezidenti African Bankiti. Huffeet Bwanyee wajjiniin yeroodhaan wal argu wajjiniinis hin haasa'u. Kan amma pirezidentii ta'e kana wajjiniin immoo jaalaltee guddaa qabu jarri lachuu afaan Ingiliziitis wajjiniin dubbatu. Amma takkaalliin gadaamu. Akkamitti namni tokko maqaa Itoophiyaatiin biyyaa bahee asitti rakkatee hafaa kuni kolfa biyya keenyati jedhee dhaqee Prime Ministeri Ivory Coast gaafatee Prime Ministeriin Ivory Coast Bwanyee gaafatee immediately
hunduma isaaniti fu asalamin yakinna mujidani ganama tenit in the morning telefonni na bilbilame dadda fi jollete passport warqata tolchi sisiti namni du fesi fu dajedan akasitti irasi ajajamnan motumman makina erge karake nyadurati nu ege mana kere fanne kechetti nu ege akinu fuude sabo de wanu ndumafin singed rakko sunu ragay ammaga ani biyet debu biyenet debu qaba ujulle akitti dise garu ujulle sani UNHCR visa kenu fidite intala takwanin ta inin ach jullin bira kara bira biratin kan mulu mabetuni kan anaf barrechitu turte kan ivory coast hosan ishitu embassy fe ishin ishin asifachi dofte namalama passporti bafte fi takka as washington takka duftu takka canada akka dabtu gote worri hafani tokomolo toyi ergate dufe worri hafan wod rakkanan biye taliani dekani namni sadi karat alianiti biye kana dufu danda ani takka abdid madabde biyetti debite ishini mo akilo torin bayefi biye kana dufte galanni waqan badini hundumti sanitu arrawo jumanjira yechukot kiye kan ajaiba obo lube ipsa center kanjeru washington dc kanjeru hinnagenya malis yero karkal gari iftan nyatami awalan amuni fetu mare yofetan manyata shagger square tigoru indegetna nyatami awakan akamin inergechu dendenya yetani yaddon sinsenin torbangutu yabutu wagabutu saakuran eme kase anga saasagal emitti niargatu undafu mitugora uge pada tesonkenya 150711 avenue southwest calgary alberta canada bilbil kenya 403 2 mananyata sugar square obo lube ipsa center kanjeru washington dc kanjeru hinnagenya malin oh egai sisay nanno washington ni kara politikani kara social organization itini kara baye dani namoni nanno washington jirani akuma ipsa isanittilal akuma makasanittilal durani ma iddo qabnaturre namni tokko mana qaba lakkoofsa sagalitti Washington keechetti namni suni mana nuu kenne nuufis warra OLFifis mana kenne egaa mana san ture akkuma sen Oromo Centeritti kan lakkaamu maalifi Oromoon hundinuu achitti wal ga'u booda biyya Fransaatittis negotiationiin dhalate namoonni hiidhamuu dhalate rumariinis babbaayyate booda nuuni arraa qabdanii oofisa keechan kanasi cufnee jirraa jedhanii representaativiin OLF obbo Abiyyuu Galataa cufe seentara keenya kana achitti walitti qabamnu oofisa keenya cufe aarii sanirraan namni walitti yaa'ee maalifi bakka biraatii nu hin banannee jedhamee 14 Street irratti kiraa karaa 1500 kana kaffallee teenyaa turre booda horii kana maalif balleechina maalif mana ittiin binne kan jedhamu yaanni dhufee yaada kanarratti walii galle saniin achi sisee ibsaa fi miseensonni keenya akkuma jirruuni barbaadutti gadi teenye mana gaarii miti marma caccabaa tokko arganne horii hamma dandeenyuun arganne mana san binne mana san akkuma binneen yeroo sana odoo mana san keecha ji'a lamallee hin turin mana san injooyii hin godhin jechuu kooti sisay nu jalaa du'e haa ta'u malee du'iitii sisay irratti horiin baay'ee waan ba'ee fi egaa sisayitti caccabee manni kun akka banamu godhe horii kana mana san haaraa yaa haaromsiif nu jenne mana haaromsiifne lafa jalatti bakkatti sirban kan sagaleen ollaa
in rakifne tolchine gubbarati kanitti nyatan kanitti bashannanan goone gubbasa dafarati mo ofisota fi bakatti taipi fa mali computera fa banatan goone bakatti mitingi goonu goone akkasitti manni suni oromo center kanjeda musan dabbanenu maqanisa oromo centeri na uam ibrahim kabu bakatti oromon ada ufi sirbu sirbataye uam bira tabataye wanu ma oromo ilalu godu bakka ittin sidin oromo oromon tokko sirbo gakaase itti ergame gurgurame ababa sefi odo forjidin tein horin naku bakatti oromo rakkate wal argu bakatti graduation idafi birthday idafi godamu namni tokko tokko apartment tinno qabate namni jaladuwe bakatti taziyan taamu bakka hundumafu akkasitti tayajila kennature oromo centeri amma kennat majira lak amma garu erga ega dubintenya barumbarane gadumade mada namni duran dufe achinyate uge hori basu nurra gababachu chalkabe sababni saati si ekonomi kuma rakko biya nanno kenya keketti hojja bayeni sani taksi ofu hojjan taksi tisi kakalata deme kambirati si irratti uumame jollen duran saa gababatti hojjatan inarganne kanaafafu kaban kambiraammo odu hamaati irratti odeeffama kan oromo addaan babaasu maqaan isaa oromo center jechaan warra biraa qoodee kanuma warra centeraa ka warra machaa eastern machaa fi ka warra tuulamaati jedhanii propaganda caalattu warri OPDO irratti oofu turame baay'isanii sababa kanaanis immoo namni nurra hafe egaa manni sun oggaa bitamuu horii walitti guurame san duwwaadhaan odoon ta'in horii biraas liqeeffatamee moorgeejitu kaffalamaa ture moorgeejiin bakka lamatti kaffalamaa tokko kan moorgeejuma koma moorgeeji irraa kan fudhatame tokko immoo indiviijaaliin manasaa qabsiisee horii kuma dhibba tokkoo fi saddeettama liqeeffatee hidaa kana ofirraa qaba manni egaa hidaa kana ofirraa qaba namni dhufee hidaa kana baasuu dhiisii kan ji'a ji'aatu kaffalamuu dadhabame sababa kanaan kan ji'a ji'aatu kaffalamuu dadhabna egaa erga akkas ta'e jedhame walga'ee boordiin irratti mari'ate yeroo tokko duraanii alatti ba'een gurgurama jedhameetuma dargaggeewwan lattii jaran odoo nu jirru manni gurguramuu hin jiru hin baafna jedhanii galanii turanii hin saniin achumaan hafe wanni godhame hin jiru amma kan lammataa ta'e manni kun baankii nurratti gurguruudhaaf qophaa'aa jira horiin namni immoo mana isaa qabsiisee nuu kenne manni namichaatis gurguramuudhaaf qophaa'aa jira hoo kaffalamuu baate kanumatu eeggata sababa kanaani wanni nu baasu gurguruu duwwaadha jenne mana san gurgurra mana oggaa gurgurru dhaabni kun ufii isaatiif saantima takka keechaa hin qabu garuu oggaa gurgurru mana miliyoona tokkotti gurgurra hidaa nama liqeeches kaffallee hidaa baankitis finnee amma harkaayii karaa miliyoona walakkaa kana qaba amma qophaa'aa jirra iddoo barbaannee daddafnee horii kanaan duraan iskiraach irraa kaanee waan horii malee binne namarraa guurree amma uf danda'ee horii kanaan hamma inni baasuni deebifnee raawwannee banna jennee qophaa'aa jirraa asiin jedha. Kutaa shanaffaaf qaxxumuraa gaaffiif deebii obbo Lubee Birroo waliin taasifne torbee qabannee isinitti deebina dhaggeeffattoota keenya. Turtii hagammaattin waliin qabaattaniif galatoomaa jenna kanarraaf qindeeffannes hagana ture. Torbee haga walitti deebinutti biyya nagaa keessa jiraadha.